Garaan nu gubatee mar'imaa warrigaa dhiiga kootu danfee maalirraa eegalee maalitti xumura? Dhaladhee jiraachuun dadhabee osoon qaama guutuu qabeen hojjedhee jiraachuu dadhabee biyya lafaa kanarraa hundaa uuman joora aara galfin dhabee roorroo farkan kennuutu na baase biyyaa akkanaan yoomsa'ee ba'ee achiin hafaa akkanaan jedhe hin taane gaafan hojiif ba'u biyya ormaatittis ableedhaa qaramuu fooqirraas darbamee sammuudhaas maraadhee kunoo jooraa ta'e kanarraas kan hafe hidhaattan darbame dirri kan koo qullaa fistaala uffadhee garaan kan koo beelaa dheebudhaan afaan kan koo gogee maalan balleessee kan koo adda ta'ee laata nama ta'ee dhaladhee jiraachuu dadhabe namatti siyyadhee humtuus nan gargaarre gamanaa gamanattuu fira laaleen dhabe hundumtuu na jibbaa maaliif akka ta'e anaayyuu na dhiba du'aaf jiruu gidduu taa'een osoo nasiifachi ilaaluu xiqqaaf guddaan osoo na bira matu qalbii koof cabaa hafe maaluma koo ta'u yoo xiqqaan na bira agabuudhaan numu achuma keessa taa'een biyya kan koo laale maal ta'een na jedhee bilbileen gaafadhe gaddarratti gadda caalu haadhaaf ilmoo abbaa bakka tokkotti du'aa isaanii gaafan argu kana arguu caalaa du'a caalu kan biraa maal laga'u ol barrisuufis silaayyuu hin danda'u laftis daftee gadi nan fudhattu maali malli keenya eenyutti iyyannu maaloo gooftaa kan koo ati nu yaadadhu amma yoo mitittiin kanan siqiqee hin jiraadhu wanti aduu jalaa hunduu darbuuf jira maaloo yaa waaqayyoo bara dhumaatti soo ta'ee dafii nu yaadadha daraa keessi koo gubatee hin danda'u kana caalaa eenyurraa hin gargaarsa eeggadha harka koon kara keetti ol qabee an sittanii yadda xiqqaaf guddaan osoo dhumuu an akkamiin hin jiraadha dhiiga koottu tokko lafee isaaniitu lafoo ka'u utube osoo lammiin koo achiin beela fi agabuu warri keessaa dhumaa jiru an akkamiin rafee buluu osoo nyaadhee dhuguu anis nan huqqadha yaadni lammii kootii keessa kootiin ba'u maaloo yaa waaqayyo atumti nu koottu sii kan hundaa danda'u harka koo ol qabeen kara keetti iyyaa abbaa koo adaraa sittaa ta'uu dafii nu yaadadhu adaraa maaliif ta'e laataa jedhee sin gaafadhu hojii kan kee keessa an harka koon galchu ati nuuf faradii adaraa sii kan harkaa qabu ati nuuf faradii dhimma keenya kana sii kan harkaa qabu walaloon koo asumatti xumursitti egaa waa'ee lammii keenya alatti rakkachaa jiranii waa'ee lammii keenya biyya keessa dhumachaa jiranii wanti jennu tokko yoo hin jiru waaqayyoon qofatti mul'atu hin jedha harka fuuni akkam jirtu nagaa fayyaa keessanii nagaa isin gaafachuu hin daganne kabajamtoota fi daawwattoota ayeetuu shawuu lafuma jirtanitti nageenyi waaqayyoo isiniif haa ta'uun isiniin jechuu jaaladha egaa wanti godhan tokko yoo hin jiru alaaf keessattis kan dhumachaa jiru nama sila ta'e waaqayyo matti jechuu qofa akkuma amantii keenyatiin jechuudha walaloon kun yoo isin tole share like gochuun yaada keessan immoo komentii jalatti na beeksisaa guddaan isin jaaladha lafa isin jirtan waaqayyootti isin haa eegu galatoomaa isin jedha.